Lagi, yoo mati illee siiduu siin maraadha. Kenna jiidha. Eeyyee, jireenya dachee kanaaf olfee hunduma isaa utuu hin bu'ee. Ati nagaan jiraattaa ka'ee utuma hin Lakki akkamiin nagaa jiraattaa? Mataa kan kee wallaaltee gudeeda nama qoffattu. Ilmoo kee iyyuu karaa irratti gattaa mana keessan bulfattu. Inni duunaan maraattee siin jedhe hinaaftuun keenya. Ati dararamaa fuula du'uu keetu qabeenya. Siif du'uu koorraa naaf du'i qooda kan kee maraadha. Ati boqodhuu ciisi maraadhee dheelaa kee baadha. Garuu wanti siin galle gaafa si eebbisu abaarsan hiikkatta. Angaruu akkas jedhee sin eebbisu sin abaaru. Sin eebbisa malee sin abaaru. Atis imimmaan kee waraabbadhu dhugii akka gochoon jeeyas dhaabbadhu mugii akka naarsuudhaan na gubdees gubadhu. Atis utuu hin beekin qarreerra qubadhu. Isaan argee jiru laga dheebuu gaabbii si qabatee isi haa reebu muka kolfaa ta'e falaxaa horsossee qaaniif si haa godhu korbeessi obobsee akka na obaas ta'e dhimmaa salphinaa rabbi sittaa fi udeecha rakkinaa jedhees sin abaaru gadis titiraaree badiin kee baay'atee hangamis loon aaree. Karaan kee jallatee wal jalaa haa darbu galma kee hangaa kifaanni kee haa cabu innati nagoote sitta ta'u cubbuu dhalli kee dheeratee hin qabaatin lubbuu jedhees sin abaaru gadis titiraaree badiin kee baay'atee hangamis loon aaree. Sin eebbisaanoo onnee irraa buqqisee rabbi siif haa dhiisu sin gadiin guddisee akkuma xawwite haa dungoon kee ammayyuu aleelee ayifu dungoon kee jedheen jireenya keef siif guduun fagalaa malee sin abaaru siif fedhu balaa.